Hashama kafune akkam jirtu daawwattoota hordoftoota keenya kam nagaa keessaniin nagaa qabna galata rabbi araka ollantiya yookaan immoo bulletintiya waan koo erga dhaltee arra guyyaa 40 humna kiyya akkuma qimmi kiyya bula dafifadhe mana kootitti yaamee jira baga 40 shi baga ittiin ga'een jedha alafa malafi bifakhekra jalala dukati nakabesra alafa malafi bifakhekra jalala dukati nakabesra sinjalle jetu dambarera bareda romo bona obara malafi bifakhekra jalala dukati nakabesra alafa malafi bifakhekra jalala dukati nakabesra sinjalle jetu dambarera bareda romo bona obara biyaan baatitti shin warran qabdu hundi keenya warran qabnu akka shiittiin dhagaamneef akkuma qimmi kiyya danda'utti buna kana dhaabeen guyyaa 40 yani niyaame yaw ishi bicha miti walla baay'eetu jira nama kaameraa keechas seenuun feenetti kana kanin qopheeche akkuma qimmi kiyya shumaa fi shi gammachiisuu fi baga gammadde baga guyyaa irratti siin ga'een jedha السلام عليكم الشماعة أركفوني كوجمتوتا فردفتوتا كيا جرتو بك جراتني بك جرتني تي نجيني كيا سيناقك أو بيه كيساس بيه ألاس ورين جرتني سنين جدا الحمد لله أفر ربي تين أسجيني جرا دعائي كيسانين أسجيني جرا غاف أولفارا أغا غاف ألوتي دعائي نوف كوچا ترتني أردفتوتا فكوجمتوتا كيا غالتا قدان الراك أبدو سنين جدا akkuma beekamu kaaseensa viidiyoo kiyya irratti akka obboleettiin kiyya yookiin immoo hollaan kiyya isin qaaqxee jirtu eegga deenyee kaanee bulii 40 geenyee jirra kanaafiyyuu ishillee asumaanis galateeffachuun hin fedha maalis ta'u haqa ollumaallee walirraa qabaannu osoo dadhabduu akkuma beekamu hunduu dalagannee jiraanna biyyaan baarratti kanaafiyyuu dalagaa shii kanarraa dhuftee ana cinaallee dhaabbattee na gargaartee waan nyaadhus naa gootee daa'ima kiyyaafis abbaa manaa kiyyaafis hunda keenyaafiyyuu nu dhaabataa turte mucayyoon kun jechuudha hedduun ishii galateeffadha garuu galata ganamarraan argatanii jazaashis rabbiin haa baasu namuu namaa hin kaffalu dhugaa dubbatuudhaafi jazaashii rabbi haa deebisuu ishiifis du'aayinaaf godhaafi obboleetti kiyya kanaaf isiniin jedhaa sumaanis iriyootan kiyyallee hedduun ni jiranii ishii qofaa miti garuu gaashin immoo dirqamallee ni qabdi akka hollummaa iriyootan kiyyallee hedduun isaanii na gargaaraa turanii na cinaa dhaabbataa turanii iriyootan kiyya hunda maqaa dha'ullee hin danda'u muraasa isaanii maqaa dha'uun hin fedha keessattuu Fooziyaa Tuubii namni wallaaltan hin jirtanii Fooziyaa jechuun akkuma isiniin jedhe kaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa garuu mucayyoon kunis dirqama hollummaa narraa qabdii isiniin jedhee jira kanaafiyyuu jazaashis dadhabbiishis rabbiin haa kaffaluufi ani kaffaluufi hin danda'u ittaansee immoo hiriyoota kiyyallee hunda isaanii maqaa dhahuu baadhus muraasa isaanii maqaa hin dhaa hundi isaanii na cinaa turanii na gargaaraas turanii agani mana yaalaa jirutti agana dhikkubsataa ture hundattuu isaan na gargaaraa turanii hundi isaanii haa galatoomanii garuu muraasa isaanii yoo maqaa dha'e natti tola kan keessas Fooziyaa Tuubii namni wallaaltan hin jirtanii Fooziyaa Tuubii ijoolleen hedduun illee nagaafataa turtanii nagaa shiitii nagaa qabdii naan jettanii turtanii asumaanis nageenyi ishii dansaadha nagaarra jirtillee isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya Fooziyaa Tuubiin kun dhugaa dubbatuudhaaf nama hundarraa adda godhee ofitti qabee waa'ee ishii dubbachuu kan fedheef gaafa daherraa jechuudha daa'ima kiyya akkuma beekamanii amaliyaan dhalee akka beektanii jechuudha yookiin opereeshiniin
Kanaafiyyuu gaafa sanarraa daa'imti kiyya akka manatti deebitu jedhamee ture. Mucayyoo kana ishiin naaf qabdee akka daa'ima ishee ofitti qabdee naa dhiqxee naa obaaftee aga bulii afurii naa qabaa turtee hiriyoottan kiyyallee kaanillee obseetuuf yookiin sanniituuf mucayyoo jedhamtullee ni jirti. Ijoollee hedduu jira jechuudha. Isaan kana qofaa miti, hunda isaanii waamuun waan xiqqoona ulfaatuufi. Kanaafiyyuu isaan hundayyuu hedduun galateeffadha. Rabbii wajjiniin kan asiin nagahee isaanidha jechuudha. Rabbii gaditti yaa'u namni nama barbaada. Gizee rakkoo kiyyaa kanatti kan naaf dhaabbatanii isaanidha. Maaliifuu dalagaan baa deema namni ijoollee guddifataa. Jiruun biyya hambaa kun namni kun dhufee na gargaara yookiin nyaata naa godha yookiin kana naa godha jettanii eeguun ni ulfaata. Garuu ijoolleen kun hojiidhuma isaaniirraa deebi'anii gizee boqonnaa isaaniitti isaan boqonnaa isaanii anuma biratti dabarsaa turanii dhugaa dubbatuudhaafi. Kanaafiyyuu hunda isaaniitiifiyyuu ani kana jedhee dubbatuunis natti ulfaata. Nama hundayyuu nama na cinaa dhaabbate hunda Rabbiin isaan haa gargaaru, jazaa isaanii haa kaffaluufi hin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Biyya ambaarratti hundi keenyayyuu ijoollee kanarraa waa hedduu baradhee anillee jechuudha. Nama cinaa dhaabbatu, wal cinaa dhaabbatuun dirqamadha. Maaliif yoo jettan akka biyyaa sana namni taa'ee nama gargaaru yookiin agabaatii ciisuun hedduu ulfaataa jechuudha. Yookiin immoo nama gargaarus fidatuun maallaqaan namatti ulfaata. Yeroon keessa jiru yeroo ulfaattuudha. Garuu yeroo kana darbee Rabbiin asiin nagahee jira. Daa'imti kiyyas anis fayyaa qaba. Fayyaatummoo waa hunda caala. Kanaafiyyuu hedduu gammadee jira. Hedduus natti tolee jira. Waan inni yaannedha. Mucayyoon kun egaa agumamna ishii aga dandeettii ishii nin qabaaf yookiin immoo namaa olani jettee osoo hin ta'in itti akka hin dhaga'amnee fi ishii cina jira akka obboleettii tokkotti jettee kana naa gochuu ishiitiif hedduu gammadee jira. Inshaallah yoo dandeenye gaanullee akkuma nama haflaa hin goona yoo Rabbiin jedhee jechuudha. Garuu immoo kan Rabbi jedhetti isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Isinis galatoomaa, hundi keessanuu galatoomaa. Namni na cina dhaabbattan, namni du'aayin na bira turtan hundi keessan galatoomaa. Inshaallah viidiyoo biroon walitti deebinaa. Jiraadhaa, galatoomaa isiniin jedha.